የመደመር መንግስት የኢትዮጵያን የብልጽግና ጉዞ የሚያፋጥኑ ግዙፍ ፕሮጀክቶችን በስኬት ተግባራዊ አድርጓል። ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር ተመስገን ጥሩነህ የመደመር መንግስት የኢትዮጵያን የብልጽግና ጉዞ የሚያፋጥኑ ግዙፍ ሀገራዊ ፕሮጀክቶችን በስኬት ተግባራዊ ማድረጉን ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር ተመስገን ጥሩነህ ተናግሯል። ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትሩ ለጠቅላይ ሚኒስትሩ ተጠሪ የሆኑ ተቋማት የ2018 ባጀት ዓመት የስድስት ወራት የሥራ አፈጻጸም ገምግሟል። የመደመር መንግስት የተቋማት ግንባታን እንደ ዋና ምሰሶ በመያዝ ለሀገረ መንግስት ግንባታ ስኬት የላቀ ሚና እየተጫወተ መሆኑን የጠቆሙት ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትሩ ተቋማት ከተሰጣቸው መደበኛ ተግባር ባለፈ ለዚህ ተግባር ብቁ እንዲሆኑ ዘርፈ ብዙ ሪፎርሞች መደረጋቸውንም አንስተዋል። ባለፉት 6 ወራት የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ማጠናቀቅን ጨምሮ የቢሾፍቱ ዓለም አቀፍ አውሮፕላን ማረፊያ ግንባታ እንዲሁም በሶማሌ ክልልና በተለያዩ አካባቢዎች የተጀመሩ የነዳጅና የማዳበሪያ ፕሮጀክቶች የመንግስት የሚያሳዩ ድሎች መሆናቸውንም አንስቷል። የግማሽ ዓመቱ አፈጻጸም ግምገማ መዘገቡ ስንቅ በመያዝ ለቀጣዩ አዳዲስ ድሎች ለመዘጋጃት ያለመ መሆኑንም ጠቁሟል። ዓመቱ ተቃዋሚ ተልዕኮችን ከማሳካት ባለፈ ዲሞክራሲን የማትከል የህዝብን ይሁንታ የመጠየቅ ተደራራቢ ኃላፊነቶች የሚወጡበት በመሆኑ መላው አመራርና ህዝብ በቡድን መንፈስ ለላቀ ውጤት እንዲዘጋጁ ጥሪ አቅርቧል። ዳብሌን ቅንዶሚናፊ ኦልከኢንሳ ብየ መዳሉን ሆጀቹ ቀቡ ጀደሜ badhaadhina Itoophiyaa dhugoomsuuf dhaabbileen qindoominaa fi ol ka'iinsa biyya madaaluun hojjechuu qabu jedhan ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xuruneeh. Obbo Tamasgan Xurunaan gabaasa raawwii baatiiwwan 6 darbanii dhaabbilee waamamtoota ministeera muummee gamaaggamaniiru. Obbo Tamasgen waltajjicha irratti haasawaa taasisaniin Itoophiyaan piroojektota gugurdoo yeroo yeroon eebbisiisaa jiraachuu dubbatani. mootummaan jijjiiramaa daandiiwwan isaa eda'amuu ga'umsa isaa immoo badhaadhina taasifachuun beekumsaa fi ejjennoon hojjechuun seenaa misoomaa fi badhaadhina Itoophiyaa barreessaa jiras jedhani. Mootummaan ummataan filatame tattaaffii olaanaa fi bara kana hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa xumuruu dabalatee ijaarsi buufata xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu akkasumas piroojektonni biyyaalessaa gugurdoon eegalamuu yaadachiisaniiru. Riizoortiin Shabalee biyyoota michuu ollaa wajjin eebbifanneera kan jedhan obbo Tamasgan Shabalee Wancii Cabaraa Gorgoraa Beenunaa fi kanneen biroo piroojektota bakka ga'umsa turizimii mootummaa jijjiiramaan ijaaraman ta'uu ibsaniiru. Waggoottan darbanis ta'ee baatiiwwan 6 darban injifannoowwan galmaan fuldurattis cimanii itti fufuu akka qaban dhaamaniiru. Haaluma kanaan hojiin Itoophiyaafis ta'ee Afrikaa ሌላ ta'uu danda'u akka hojjetamu hubachiisaniiru. ሁሉም ተቋማት ወደ መሶብ የአንድ ማዕከል አገልግሎት እንዲገቡ እየተሰራ ነው ተባለ። ዲጂታል ትራንስፎርሜሽን በማፋጠን ሁሉም ተቋማት ወደ መሶብ የአንድ ማዕከል አገልግሎት እንዲገቡ እየተሰራ ነው ሲሉ የጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት ኃላፊና የካቢኔ ጉዳዮች ሚኒስትር ዓለምፀሐይ ጳውሎስ ተናገሩ። ለጠቅላይ ሚኒስትሩ ተጠሪ የሆኑ 14 ተቋማት የ2018 ባጀት የግማሽ ዓመት አፈጻጸም ሪፖርት ተገምግሟል። ሚኒስትሯ በግምገማው መድረክ ተቋማት የኢትዮጵያን አጠቃላይ ሪፎርም በማምራት ለብልጽግና ጉዞና ለዘላቂ ሀገራዊ ልማት እንዲሰሩም አስገንዝበዋል። dhaabbileen hundi gara tajaajila giddugala tokko masoob akka seenaniif hojjetamaa jira jedhame. Ce'umsa dijitaalaa saffisiisuun dhaabbileen gara tajaajila giddugala tokko masoob akka seenaniif hojjetamaa jira jedhan itti gaafatamtuun waajjira ministeera muummee fi ministeerri dhimmoota kaabinee aadde Alamtsahay Phaawulos. Raawwiin baatiiwwan 6 darbanii dhaabbilee 14 itti waamamtoota ministeera muummee ta'an gamaagamameera. አዲ አለምፀሐይ ጳውሎስ ወይታ ከና ዳብሌ ሪፎርሚ ወሊገላ ኢትዮጵያን ሆገነሙን ኢመላ በዳዲና ፊ ሚሶማ ዋራ ብያለሳ ምልኬሱፍ ሆጀቹ አከ ቀበን ሁበቺሰኒሩ ኢኒሼቲቭ ወን ኢትዮጵያን ኤገልቴ ከኔን አከ ዲጂታላ
digdama soddoma leenjii koodaroota miiliyoona 5 waraqaa eenyummeessa dijitaalaa faayidaa fi riiformiiwwan biroon akkaataa karoorfamaniin hojiirra oolchuun badhaadhina waaraaf hojjechuun barbaachisaadha jedhani. Kenniinsa tajaajila mootummaa guddisuuf badhaadhinaa fi dandeettii dabalataa uumuu fi dhaabbileen itti waamamoo ministeera muummee fakkeenya ta'uu akka qabanis ibsaniiru. Dhaabbileen hannaa fi saamichaa fi saaxilaman irratti hojmaata dijitaalaa cimsuun tajaajiloota xiyyeeffannoo addaan hoogganuun gara tajaajila giddugala tokkoo masooba